Higaan akkuma karoora keenyatti kan nuti ilaallu geography, natural resource and conflict over resource dha. Amma mata dureewwan maal jedhamanidha kun? Akkam maal ta'e? Addunyaan keenya rakkoo resource hin qabu. Asitti waa'ee conflict yaasoo maaltu fide jedheen. Isammoo siyaasa addunyaa yeroo dubbiftee siif gala. Barnoonni akkas jedhamus jira moo? Lekkiin jiru. Ani yeroon qo'annaa koo xumuru beekumsa waliigalaaf kanan dubbisa irraa qo'adheen. University yeroon galus na gargaara. Ahaa, inni kun si ga'uudinaan gaafa university deemtuufis jettee qo'atta? Egaa yeroo fi umurii yoo qabaanne ga'uun keenya nafu. Fakkeenyaaf ati university seentee maal qo'achuu barbaadda? Ani moo? Eeyyee yaaddeen beektu moo? Beeka. Business managementidha. Maal qabeenya hooggantuu qabda moo? Lekkiin qabu isaan fida jetteeti. Garuu gara fuulduraatti qabeenya mataa kootii gaafa horadhu isaaf na gargaaruu danda'a jedheen. Maaliin balleesse? Nekkiuma. Amma gara geographytti. Conflict of resources. Conflict of resources yoo ta'an natural resources and conflict over resources. Sanumaadha. Sifa ta'u jedhee amma itti hafuuf. Tole.